data fi wifi tokko malee bilbila keessan gubbaattis ta'e PC keessan gubbaatti tola guys artificial intelligence barbaadan okay akka ChatGPT akka Gemini AI fayyadamuu barbaadu yoo ta'e viidiyoon kun siniif jechuudha. Tola locally jechuudha. Bilbila keessan gubbaatti al tokko step kana guutummaa isaa hordoftanii buufannaan baasii data fi wifi raaf soo rakkatiin akka ChatGPT gaaffii gaafatanitti akka Gemini AI gaaffii gaafatanitti wanta barbaadan AI kun siniif hojjechuu danda'a jechuudha. AI kun Gemma AI jedhama. Baadiyyaas teessanis magaalaas teessanis iddoo barbaadanitti bilbilli keessan chaarjii duwwaa qabaatu malee yookiin immoo PC'n keessan chaarjii duwwaa qabaatu malee tola akka ChatGPT akka Gemini AI akka Claude AI gaaffii barbaadan gaafatanii siniif deebisuu danda'a jechuudha. Viidiyoon kun barattoota naannoo baadiyyaa jiran bira akka ga'uuf please video kana like share godhaa. Video kana osoo hin fixiin comment boosii gubbaatti wanta hin barreessinaa. Video kana xumura fixaatii comment irratti immoo yaada keessan barreessaa jenna gara viidiyootti dabarru. Egaa tokkoffaarratti wallammaa.com kana download gochuudha. Bilbila keenyaaf step keenya gubbaatti sistema kana run gochuudhaaf yookiin immoo free run gochuudhaaf isa kana buusuu qabdu jechuudha. Okay, isa kanaasi buusuu qabdu jechuudha. Egaa Gemma 4 jedhama kuni. Egaa bilbila keenyaaf warreen kun lamaan warreen Gemma 4 extension 2 billion fi Gemma 4 extension 4 billion kuni bilbila keenya gubbaatti run ta'u jechuudha. Tekstii gashuuf image gashuuf akkasumas nootii garaagaraallee as gubbaatti upload goone akka nuuf gochuu barbaanne warreen kana lamaan as gubbaa argattu jechuudha. Akkasumallee Gemma 4 26 billion kun immoo PC gubbaatti nu gargaaru jechuudha. PC gubbaatti run gochuudhaaf nu gargaaru jechuudha. Akkuma agartan kunoo saayizii baay'ee guddaa qabu jechuudha. PDF garaagaraa fi kitaaba garaagaraa gubbaatti upload goone akka summarize nu godhuuf Gemma 4 26 billion kuni GB isa guddaadha baay'ee. Egaa warreen kun lamaan jechuudha PC irratti nu gargaaru jechuudha. Warreen kun lamaan immoo foonii gubbaatti nu gargaaru jechuudha. So isa kanaasii download godhu jechuudha. Okay, Gemma 4 kana just wallammaa.com kana jechuudha. Kanaasii download godhu jechuudha. Kana Telegram koorasni fankaa achi gubbaarraa fudhatu jechuudha. Inni kan biraamoo LMS2 kana jechuudha. Rangoot jechuudha. Wallammaa.com sana as gubbaatti rangoot jechuudha. Gemma 4 sana as gubbaatti locally rangoot waan ta'eef LMS2 kanas dirqama buusuu qabdu jechuudha. Anas kun buusaan jira kanaas buusaan jira. As gubbaatti locally rangoot waan ta'eef software kana buusuu qabdu jechuudha. Kanas Telegram kanas ni fankaa jechuudha. Egaa step hunda samaan isinitti agarsiisuu fi video kana gurmaatti ilaaluu qabdu jechuudha. For free computer gubbaatti run gochuudhaaf dirqama kana buusuu qabdu jechuudha guys. ChatGPT fa Gemini AI fa Claude gubbaatti hojjetu jechuudha. Inni kun garuu locally jechuudha. Internet malee wifi malee bilbila gubbaatti locally step kana hunda isaa hordofnaan bilbila keessan gubbaatti download godhatanii akka salphaateetti wanta barbaadan gaaffii barbaadan okay assignment barbaadan even ChatGPT wajjin illee compare jechuudha. PC keessan gubbaatti hundaa'uudhaan performance gaarii ta'e isiniif kenna jechuudha. So egaa asitti bu'aa jira. Akkasumallee wallammaa kana iddoo kana download gochuu qabdu jechuudha guys. Yookiin immoo kanaasii copy godhaati. Yookiin immoo kanaasii copy gootanii application isaa install gochuu dandeessu jechuudha. Okay, window off just so shi kanaasii click gootanii download gootu jechuudha. Egaa model baay'eetu jira. Gama kan barbaannu Gemma 4 jechuudha. So Gemma 4 gubbaatti ka application kanneen akka Claude open code kanneen akka ChatGPT fi kanneen biroo as gubbaatti extension ta'an jiru jechuudha. So warreen kuni function garaagaraa qabu jechuudha. Okay, depending on our device performance device keenya irratti hundaa'uudhaan function garaagaraa kan jechuudha. Nu jira jechuudha kuno. So kanaasi open go to jechuudha. File kanaasi open go to. Okay, file kanaasi open go to jechuudha. Then kuno install gochaa jira jechuudha. Then agree go to, next go to, install go to jechuudha. Okay, aga inni install ta'utti eegdu jechuudha. Because AI mul'alii kanas gubbaatti run goona waan ta'eef jechuudha. For free Gemma 4 kana as gubbaatti for free run gootu waan ta'eef aga inni install ta'utti eegdu jechuudha. Okay, egaa akka ChatGPT akka Gemini AI
qarshii gaafatu image jechuudhaaf just anything wanta barbaadan gaafachuudhaaf step kana hunda isaa order qabdu jechuudha. Tokko faratti lama sana download gootu akkasumallee LME kana jechuudha download gootu jechuudha. Then LME kana device keessan gubbaatti yookiin PC keessan gubbaatti install gootu jechuudha guys. It's very easy. Install ta'eera kanaan booddee finish gootu jechuudha. Finish gootaniin booddee yaa'u sini baasanayyo xiqqoo ishee eegduu kunoo baasira jechuudha. Kanaan booddee kana click gootu jechuudha. Moodela isaa baruudhaaf kana click gootu jechuudha. Iddoo kana ka moodela filannaa. Egaa gamma 3 4B fi gamma 4 26 B dira jechuudha. Egaa akkuma isin jedhe gamma 4 26 B baay'ee power guddaa qaba. Performance gaarii qaba akkasumallee accuracy qaba jechuudha isa kanirra. So inni kun PC dha baay'ee gaariidha. So PC keessan baay'ee gaarii yoo ta'e raamiin PC keessanii baay'ee guddaa yoo ta'e fi PC keessan busy hin ta'u yoo ta'e isa kana raan godhatu jechuudha. Accuracy isaa ChatGPT xiqqatiin jechuudha. Garuu PC keessan busy yoo ta'e ulfaataadha waan ta'eef gamma 3 4B kana buufatu jechuudha. Ishiin kun GB xiqqoodha. GB 3 jechuudha. Ishii kana buufatu jechuudha. PC keessan baay'ee xiqqaa yoo ta'e performance isaa yookiin immoo raamiin isaa xiqqaa yoo ta'e so inni kun guddaadha baay'ee. Inni kun baay'ee guddaadha. So gamma 3 kana raan godhatu jechuudha. So kana mee load godhannu. Load gochaa jira jechuudha. Load godhuun booddee iddoo kanatti gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessu jechuudha. Kunoo ta'ee jira. Kanaan booddee so WIFI keenya jechuudha. WIFI keenya kanaasii balleessineetu WIFI kanaasii balleessineetu gaaffii barbaadne gaafannu jechuudha guys. Okay. WIFI kanaasii off goona. Then iddoo kanatti gaaffii barbaadne gaafannu jechuudha. Fakkeenyaaf what is AI jennee gaafannu. Okay. Egaa akkuma isin jedhe iddoo kana WIFI hin jiru. Okay. Internetiin qabu jechuudha PC'n kuni internetiin qabu. Just so gaaffii kana gaafannu local jechuudha. TOLA jechuudha WIFI tokko malee. So egaa akkuma ChatGPT baasaa jira jechuudha kuno. Gammaan suni baay'ee powerful jechuudha. So gammaan sun baay'ee powerful jechuudha. So akkuma agartan okay, let us break down what is artificial intelligence mean. So egaa compressed topic kana akka salphaateetti kuno internetii malee WIFI malee okay, this is for free. Kuno akkuma agartan kanatti nu ibsaa jira jechuudha. So kuni baay'ee dinqii dhugaan sin jira. Gaaffii barbaadan guys. Inni kun immoo speediin isaa baay'ee guddaadha jechuudha. Akkasumallee accuracy isaa ChatGPT gadi muti jechuudha. Inni gamma 4 26 billion kun. Okay? Because extension isaa 26 billion waan ta'eef locally gaafa raan gootan baay'ee powerful jechuudha. Speediin isaa akkasumallee accuracy isaa baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Gamma 3 4B kun bilbila gubbaatti raan goote garuu PC gubbaattis kun hojjetti. So bilbila gubbaattis haala kanaan buufachuun jechuudha. Wanta barbaadan iddoo kana click gootanii files ta'u images ta'u attach gochuun jechuudha. Fakkeenyaaf mee image attach goonu. Fakkeenyaaf image attach goonu. Okay. Explain this image. Explain this image. Jennee gaaffii kana gaafannu. Egaa akka gamma 4 26 B sana jechuudha. Accuracy fi speeding qabu jechuudha. Garuu xiqqoo ishee yoo eegdan akka gaaffii keessaniif deebii kennuu danda'a jechuudha. Okay. Maal ChatGPT xiqqoo internetii gaarii barbaada miti. Akkasuma device gaarii sin barbaada jechuudha. Device gaarii fakkeenyaaf PC gaarii bilbila gaarii yoo qabaattan akkasuma speeding isaas baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Okay. Speeding itti gaaffii deebisu baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Kunooti. Okay. Let us break down what this image mean. Image kana break down gochaa jira jechuudha kuno. Why CPU akka ta'e image kun central processing unit akka ta'e. Okay.
Kuni kan ta'u guys WIFI maleedha kun WIFI fi internetii malee tola for free guys. Okay. Kuni internetii fi WIFI malee tola jechuudha. Step kana hunda isaa hordofnaan akka salphaatti buufattanii bilbila keessan gubbaatti hojjetachuu dandeessu jechuudha. Bilbilaafis egaa kanaan dura hojjeteen ture. So bilbilaafis kanaan dura hojjeteen ture. Sikilii gochuudhaan fayyadamuu dandeessu. Kompiitaraafis bilbilaafis ni hojjeta. Garuu kanaan dura bilbilaaf kophaatti adda baasii jechuudha. Ji'a tokkoon dura hojjeteen ture. Thank you so much. Please like, share, subscribe godhaa. Akkasumallee haga ammaatti maatii kanatti makamna yoo ta'e please maatii kanatti makamaa subscribe godhaa isin jira. Thank you so much. Galatoomaa.